sabaaf laanna jettanii gara dirree lolaatti dhuftan. Waan ta'eera Itoophiyaa keessa kan jiran sabaa fi sablammoonni biyyattii hidhatanii wal hidhachiisaa haala jiran keessatti Oromoon har'allee akkuma kaleessaa qawwee hidhachuu dhaba. Warra hidhateen ajjeefamaa waan jiruuf hidhachuun keenya dirqama filmaata hin qabnedha jedhan. Karaa nagaa qabsoo gaggeessuu ni dandeenya jedhamee gara biyyaatti dhaggalameetu jira. Karaa nagaa qabsoon gaggeeffamuu akka hin dandeenye waraanni bilisummaa Oromoo dursee akeekee kallattii kennee ture akka nama raagaraagu abjuu arguutti jechu. Maaliif mootummootuma impaayera Itoophiyaa keessatti bara dhufaa dabra aangoo wal harkaa fuudhan karaa nagaa aangoo dabarsee kan walitti kennee beeku hin jiru. Wal ajjeesuutiin kan inni aangoo wal harkaa fuudhaa dhufe jechu. Keessumaa immoo Itoophiyaan isheen akka biyya Itoophiyaa jedhamtu koloniitii walitti qabamtee impaayerri erga tolfameeti asitti immoo dhaloonni waggaa 100 wayii asitti mootummootuma sadii qofa beeka jechu. Miniliki impaayera Itoophiyaa ijaaruu keessatti shoora taphateetiin asitti ka ture Haayile Sillaasee maaf Dargii ergasii immoo TPLF qofaa beeka jechuudha. Dhaloonni waggaa 150 kana biyya akkasii aadaa aangoo barcuma siyaasaa karaa nagayaanii fi filmaata waraqaatiin dabarsitee walitti kennuu hin beekne keessatti Oromoon wareegama waggoota hedduu kafalee yerootti ilmaan isaa xumura itti gochuu gahanitti qeerroo fi qarreen Oromoo itti wareegame yeroo inni gabrummaatti xumura gochuu gahetti waraanni bilisummaa Oromoo bakkaa bakkatti wareegamni isaallee iddoo hedduu akka har'aa kanallee osoo hin beekamin gammoojjii fi baddaa Oromiyaa hedduu keessatti hafe keessatti kun yeroo xumura argachuu jedhu dhiiga ilma Oromoo dhangala'eeni mootummaa ijaarrachuu dadhabe jechuu warri mormituu ta'ee mootummaa kana mormaa ture. Yoomiyyuu taanaan dhugaan jirtu uummanni wareegamuudha beeka malee dura bu'ee siyaasa gaggeessuu hin danda'u. Warra paartii siyaasaa ta'e wal gurmeessetu wareegama uummataatti dhimma bahee dhimma sanaan ammoo mootummaa uummataaf ta'u ijaara ture. Wanti Itoophiyaa keessatti dadhabame dhiiga ilmaan saba cunqurfamaa dhangala'utti dhimma bahanii mootummoota yookaan immoo paartileen siyaasaa mootummaa uummataa ijaaruudha dadhaban. Wanni Oromiyaa mudate isa kana namni kan inni beekuu qabu nuti akka waraana bilisummaa Oromootti ejjennaa mootummaan Itoophiyaa jigee mootummaan bira ijaaramuu qaba. Hankanaachi fakkeessi uumaa fi bakkuma sanatti bakka wal jijjiiruun suni rakkoo siyaasaa dhibdee cunqurfamoonni Itoophiyaa keessa jiranii addatti immoo sabni Oromoo qabu furuu hin danda'u ka jennee ejjennaa kana qabannee ammallee wareegamni kafalamaa jiru. Wareegama kafalamaa jiru qofaa miti warri kaleessa Oromoon bilisoomeera jedhellee yeroo fi fakkaata malee yeroon ammoo gaafa dubbii kana furee fidu ejjennaa waraana bilisummaa Oromootti gale hundumtisaa. Wanni dogoggora ta'e garuu dogoggorri suni wareegama nutti baay'ise. Wareegama keessaayyuu wareegama hamtuu kakaleessa tumaatii seera uummattoota cunqurfamoota Itoophiyaa hundumaa walitti finnee gabroonfanna jedhee Minilik kaa'ee ekeraa sana kaasuu abjuu kaleessaa sana fiduutti nu geesse. Duuti amma ilmaan Oromoo sadarkaa Oromiyaa keessatti jeefamuun isaatu hanga bineensaatu ga'uu dadhabe lubbuun dhala namaa kun dhalatee jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo hundumaa loluu qofaa miti waraanni bilisummaa Oromoo jaarmiyaa siyaasaa adda bilisummaa Oromoo ofitti fudhate yeroon siniin jedhu ba'aa nutti dabalamen sinii ibsuuf kana kaasee jechuudha. Haasaan kiyya. Inni kunis maal jechuu loluu qofaa qarabaa qawwee harkisuu qofaa osoo hin taane uummata keenya kallattii siyaasaa inni irra adeemuu qabuu fi mootummaa akkamii